Kun raadiyoo burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaa qabnu sin dhageechisna an biiftu abdiiti. Waraanni bilisummaa Oromoo godinaalee Oromiyaa hundatti injifannoo boonsaa galmeessisaa jiraachuun beekame. Godinoota kanneen akka Shawaa, Salaale, Shawaa Dhiyaa, Wallagga Bahaa fi Dhiyaa, Arsii fi godinaalee hedduu keessatti diida daaraa gochuun injifannoo boonsaa galmeessisaa jira. Haaluma kanaan fulmaana 20 fi 21 Baha Wallaggaa Onaguutoo giddaatti diina 100 fi 29 daaraa gochuun hedduu irraa hidhannoo guutuu hiikuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Bifuma wal fakkaatuun kaaba Shaggar Salaaletti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo galmeessise. Mootummaan abbaa irree bilxiginnaan durfamu godina Salaaleerraa neetworkii balleessee waraana bilisummaa Oromoo fi uummata nagaa irratti lola qindaa'aa yoo baneeyyuu waraana mootummaa hidhannoo guutuun dhufte kaan dhabama gochuun kan hafte immoo madoon adabuu beeksisee jira. Meeshaa lolaa gurguddaa erga irraa fuudhee mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhus beeksisee jira. Tarkaanfii kanaanis oraaliin 2 fi paatirooliin 1 socho'aa turte haxxee hidhuun hedduu du'aa fi madoon adabuu beeksisee jira. Kana malees loojistikii diinaa fashaleessuun dhiyeessii kanneen akka uffata waraanaa, kophee fi meeshaa waraanaa irraa fuudhuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Mootummaan bilxiginnaan injifannoo waraana bilisummaa Oromoo irratti waan argadha jedhee duula banus ji'oota hedduuf yaalii godheen kisaaraa lubbuu loltoota fi meeshaa waraanatiif saaxilamuu irraan kan darbe milkii kamuu dhabuun kisaaraa hamaaf saaxilamuu ibsee jira. Bifuma wal fakkaatuun gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo godinaalee kanneen akka Wallaggaa, Afran, Abunaa Gindabarat, Onoota Arsii, godina Booranaa, Gujii fi godinaalee hunda keessatti lola diinaa waliin taasisaa jiruun injifannoo guddaa galmeessisuun meeshaa waraanaa dabalatee qabeenya hedduu galii godhuun qabsoo bilisummaa Oromoo gabbisaa akka jiru beekamee jira. Kanarraa kan ka'e hanqinni humna waraanaa waan jiruuf waraanni bilxiginnaa ganda hunda qubsiisuun hin danda'amu jechuun Biraanuu Juulaa diroonii qabu hunda sochoosuun gara godinaalee Oromiyaa hundatti bobbaasu keessa beektonni nuuf himanii jiru. Kan dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qabna asirratti raawwanne irraa qophiilee keenya biraaf waliin turtii gaarii isiniin jenna.
keessa walii gaaree Oromoo cabsa. Haga har'a hidda isaa diriirfatee dheereffatee Oromoo isa kaan argitee garboomfatee Oromoo isa kaan immoo dugdatti yaabbatee akka fardaa sanitti Oromoo ittiin ajjeesaa jiru kana mormuutti jirra. Mormiin nuti mormaa jirru mormii inni kaan isa argite yookaan nuti dhabamu yookaan diinichi dhabamuuti jechuudha. Mormiin nu gidduu jiru mormiin nu itti diina gidduu jiru. Akkasitti gabroome Oromoon kaletti gadda alagaani alaafi keessa wal ijaareeti Oromoo cabsa Oromoo gabroome. Oromoo cabee Oromoo gabroome Oromoo sirni nama biraa irratti diriire Oromoo eenyummaan nama biraa irratti diriire Oromoo dachee isaarra jiraachuu dadhabe Oromoo argitee biyya isaarratti salphate sanitti kabaja gochuudhaaf immoo waraanaan jabeessuun murteessaa waan ta'eef siyaasaan jabeessuun murteessaa waan ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo dhaabni adda bilisummaa Oromoo ABO'n sagantaa siyaasaa sun galiidhaan gahuudhaaf kaleessaaf seengadda haga irratti itti jira jechuudha. Suni milkiilee walirratti ijaaman wareegama qaqqaalii jaallan kaleef seengadda baddaa fi gammoojjii keessatti irratti kufansaniini har'a aliifati Oromiyaa keessatti leenjine Oromiyaa keessatti biddeen haala keenyaa nyaachaa Oromiyaa keessatti bishaan qabbanaa dhugaa Oromiyaa keessatti dirree qabbanaa kanarratti leenjinee waraanummaa fudhannee jechuudha. Kuni dhiigaa fi lafee jaallan kaleef seengadda kufaniitiin dhiigaa fi lafee isaaniitiin jechuudha. Nuti firii dhiigaa fi lafee isaaniiti. Firii dhiigaa fi lafee isaaniiti. Bu'aa isaaniirraa argamedha. Kanaaf keessattuu waraanummaan waan baratan hojiirra oolchu. Waraanummaan waan baratan hojiirra oolchu. Waraanummaan ofirra saba ofiitti yaadu. Waraanummaan warraaqsa amanu. Waraanummaan biyya ofii jaalachu. Waraanummaan haadhaaf abbaa ofii, obboleessa ofii, biyya ofii jaalachu. Kan jechuun
waraanni jalqabumaayyuu warraaqanii nama sadarkaa Oromiyaa sadarkaa Oromummaa sadarkaa sabaatti yaadu waan ta'eef haadhaaf abbaa kee yoo siin jedhu isa irraa dhalattisanii ati jirtu Oromiyaa guutuu keessatti boru dirqama bahattu lafa keessa sochootu keessatti haati ati argitu sun haadha keeti jechuudha. Abbaan ati argitu sun illee abbaa kee. Isa argitu sun illee hawaasatti keessa jirtu sun illee irrumaa dhalatte isaan illee hidda keeti jechuudha. Si keessaa dhiiga qabanii dhiiga isaanirraa argamte waan ta'eef. Kanaafi waraanummaan waan kana cufaati of ganuudha waraanummaan of gananii biyya ofiitiif wareegamuudha waraanummaan. Akkas waraanummaan mataa jaarmiyaatiin yaaduu fi mataa lafatti dhalatanii kutaa ganda mataa sun hin yaaduu. Waraanummaan wantoota akkas akkasii sun ganuudha. Kanaafi waraanummaa argitee har'a barata baruulee siyaasaa. Barruulee argitee warraaqsa garaagaraa barruulee seeraa barruulee dambiilee garaagaraa har'a jaallan isinitti dadhabdee isin barsiiste kana boru hojiitti hiikuutu waraanummaa boru ittiin hojjetuutu waraanummaa boru isa tiksuuf wareegamuutu waraanummaa akkasii jechuudha. Kanaafi jabaachuu nu feesisaa jechuudha. Kanumaan caala Oromoo hirroomsuu fi kanumaan caala hirree Oromoo wal qabuu fi dugda haadha hiyyeessaa gabrummaadhaan eelame sani boqochiisuu fi kanumaan caala Oromoo jabeessuun kanumaan caala Oromoo waraanummaadhaan guddisuun dirqama dhaloota kanarraa barbaachisuudha. Dirqama dhaloota kanarraa barbaachisuudha. Kanaafi nuti akka waraana bilisummaa Oromoo Ishoo gurbaa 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 Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Gogaa gogolgoogaa Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Eedan qeerransa argee Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Lolaaf gogophooftaa Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Ija keerratti argee Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Sanyii warra kootii Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Sanyii warra mootii Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa lolanii lolchiisuun Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa innoo qooda kootii Ishoo gurbaa Ishoo gurbaa Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Itti seenee lolee bookoo addaan tola yaanni Bishingeen daraartee karaa laga geeshee iyyitee na waamtee saalolii geessee Bishingeen daraartee karaa laga geeshee iyyitee na waamtee saalolii geessee iyyitee na waamtee Arfaasaa loogannaa iyyitee na waamtee lolaa baqaqsanii iyyitee na waamtee warra kootu jagnaa iyyitee na waamtee lolaaf na dalchanii iyyitee na waamtee godoo gibbiyootee iyyitee na waamtee qabsuudhaan ijaaruu iyyitee na waamtee lola gaafa tiiki iyyitee na waamtee lubbuu itti laatu iyyitee na waamtee saalolii geessee Yawaddeessa daarii bakkee maaliif teessa gurbaa dabeessa todaarii darbee Wakaraa bituun shee eenyuun naasisuufi wal kaastee mugguuttee eenyuun naasisuufi maal harreen biyyanaa harreen muriin dheenne maal gadeen biyyanaa kan madaa isheen beekne yawaddeessa daarii bakkee maaliif teessa gurbaa dabeessa todaarii darbee Alele ajjeesee gumaa gootamaa tubaasa Alele ajjeesee gumaa gootaa dhiira baasa Alele tulluuwwan diigubbaa Alele raafuu buutuun jirti Alele dullaan shee gas jedhee Alele naasuu du'uuf jirti Alele boqqolloon gammoojjii Alele akka
burqaa'uu duta loliga hillolla akka mataa gucaa ajjeesee gumaa kootaa maaltu baasa ajjeesee gumaa kootaa dhiira baasa. Lolebbo gantaan lolibboko addaan tolibboko mirgaan galibboko mirgaan galibboko. Thank you.